بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الكرام، wanti har'a irraa dubbachuu barbaadu, yoo Rabbi naa laaffise, mawduu'a cilmiiti, mawduu'a barumsaati. Ati yoo duniyaa barbaadde cilmima baradhu, ati yoo duniyaa barbaadde homa baradhu, yoo aakhiraa barbaaddellee cilmii baradhu, yoo gara Rabbii keetii gahuu barbaaddellee cilmii baradhu, yoo Rabbiin biratti qeebalamuu feete cilmii baradhu. Cilmiin yoo ati cufa kee itti kennite walakkaa ofii sii kenna, yoo ati walakkaa kee kenniteef ammoo homa takkaa siin kennu. Ilmi namaa caalima tahuu irraa hin deemu waan cilmii barateen. Yoo ani baradhe jedheetiniin waan barate of sehe ammoo namichaan suni wallaale, wallaalaa jedhama. Obboleeyyan Islaamaa, ilmi namaa kun makhluuqa sadarkaa tokkoffaati, uumamaa Rabbiin keenna isa kabaje, uumamaa Rabbiin keenna na gabbari jedheenii dirqama isarra kaahe. Rabbii keennatu akka ilmi namaa kun isa gabbaru dirqama isarratti godhe. Maaliif jennaaniin, waan dachii duniyaarra jiru isaa laaffisuudhaan. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. Rabbiin olaane ni'ma aqlii sii kenne. Uumamumaan ilmi namaa kun karaa diinaa Islaamaa qabachuu Rabbiin kenna isaa laaffise. Akkasuma fedhii gara dalagaa gaarii isa kaaftullee isa keessa kaa'e. Akkasuma barumsaan waan fedhe san itti gahuullee Rabbiin isaa laaffise. Akkasuma yeroo isaa kenne ka cilmii sanittiin gahullee. Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aalaa waan beekumsattiin gahu aqlii isaa kenne. Waan uume ka biraatiin Rabbiin gargar isa baase, adda isa godhe. Ati ilma namaati, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, ka waan tokko yaaddee yookaa laaltee itti geettu. Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aalaa horiidhaan wal sin fakkeessine, aqlii sii kenne. Wanti Rabbiin aqlii sii kenneef haa ati karaa isaatti hin qajeeltu. Rabbiin olaane subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa kanarratti tola guddaan inni oole waan inni hin beeyne isa barsiisuudha. قال الله سبحانه وتعالى: وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. فضل ربي قدا سرت قدارة، فضل ربي قدا كجدمو. Ati dachii bittee dachii gurgurachuu miti, maallaqa guddaadhaan dachaa argattee, sadarkaa mootummaa keessatti argattee ol guddatteetiniin gara ol aanaa qabachuu miti, maallaqa baay'ee walitti qabdee gubbaa taa'uu miti, ilmaan walitti qabdee hortee ittiin of dhaaduu miti, suuraan kee, bifti kee bareedee bifa kanaan namarratti boonuu miti. Fadliin guddaan Rabbiin kee sii kenne, akka Qur'aana keessatti Rabbi dubbatetti, fadli guddaa, sadarkaa guddaa jedhee ka Rabbiin dubbate: وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Waan atin beeyne Rabbiin si barsiise. Cilmiin waan Rabbii keetitti hin geettu, cilmiin waan aakhiraa ittiin barattu. Yoo aakhiraa baratte booddeen tee garuma Rabbii keetii deebiti. Yoo aakhiraa baratte guyyaa qiyaamaa hin kasaartu. Yoo duniyaa qofa qabatte booddeen tee kasaara. Ilmi namaa kun jiruu isaa gubbaarratti wanti isa miidhu, wanti isa yaachisu, wanti isa rakkisu yoo hujiin isaa khasaare. قال الله سبحانه وتعالى: قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا. وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Warra dalagaan isaanii odoo gaarii jedhanii isaan laalan jalaa badde isinitti himuu jedha Rabbiin. Akkana jedhiin jedhaan Nabi Muhammadiin, warri suni warra dalagaan isaanii duniyaatti jalaa badde, isaan ammoo tolchine jedhaniitiniin uf yaadanii dalagaan isaanii jalaa khasaarte jedha. Khasaaraa kana jalaa bahuudhaaf, obboleeyyan islaamaa, ilmii barachuu qabna. Fuula Rabbiitti milkaahuudhaaf ilmii barachuu qabda. Duniyaa argachuufillee ilmii barachuu qabda. Akhiraa argachuufillee ilmii barachuu qabda. Ilmiin bal'oodha. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko namicha tokko argan ka ilmi namaa isatti marseetiniin waa isa gaafatu. Duuba Rasuulli Rabbii namni kun eenyu jedhaniitiniin gaafannaaniin akkana jedhaniin: namichaan kun nama gosa namaa namatti himu jedhaniin, hayyuu gosaa, gosa beeka, gosti kun kan aggalti, gosti kun kan aggalti, ibaluun kun ka ibaluuti jedhee gosa namaa beeka, kana namni itti dacha'ee gosa isa gaafata jennaaniin Rasuulli Rabbii akkana jedhan: wanti Rabbiin isa barsiise ka gosummaa kun ilmi guyyaa qiyaamaa isan fayyanne, ilmi duniyaatti illee wallaaluun isan miine akkana jedhaniin jechuu Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعوة لا يستجاب لها، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.